Salaalee miti, Shawaa miti ka gubataa jiru. Kan akkasitti qalamaa jiru, gurra'amaa jiru. Ana, si, maatii keeti, haadhaaf abbaa keeti, obboleessa keeti. Bakka san buusi ilaala haadha ta'e. Osoo haadha ta'e taate akkam taata? Osoo obboleessa kee ta'e namni sun akkasitti gorra'an sun maal si dhaga'ama? Nama ummata biraati, ummata Salaalee jettanii haasa'inaa, ummata Shawaati jettanii haasa'in. Ana jedhee haasa'i. Ana jedhee haasa'i. Yoo ofirratti duute malee, yoo of wallaalte malee, achi qabdee haasa'i. Situ akkas ta'e. Yoo waan gootaniif dhabdanillee silaafuu nuti amala ambulaansii qabna. Ambulaansiin gaafa rakkoo malee, gaafa lafoo, gaafa nagayaa hin iyyitu. Qorqoorroon gaafa dhayan malee hin iyyu. Wayita lafti nagaa, wayita lafti bal'oo, namni maal ta'uu qabna, akkam taana, akkamin nageenya finna, biyya keenyaaf akkamitti tasgabbii finna jedhee wal mari'atee irratti hojjetuun hin jiru. Gaafa viidiyoon tokko kan nama gorra'amu, ibidda darbamu, harki irraa muramee horiin oofamu, wayita nama lubbuun osoo jiru ibidda darbanii, osoo inni lubbuun jiru hidhii tana tatarsaasanii nama gurra muranii itti agarsiisan, yeroo viidiyoon akkanaa gasii bahu siifi viidiyoo daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 siif ka ati ilaaltu, warra saniif immoo jireenya waggoota hedduu isumatu jireenya. Siif viidiyoon guyyaa takka ajandaa guyyaa takkaati. Ummata akkas ta'eef immoo isaanumatu jireenya. Isaanumatu jireenya keessa jira. Kuni maasiyarraallee dhufa. Waan hunda sistama maalii waan adda addaa jedhanii qofa haasaa ooluun hin barbaachisu. Toobaa barbaachisa wallah. Rabbitti iyyachuu barbaachisa. Dhiigni jigu kun samii goysa. Rabbiin dallansiisa. Dachee ka sochoosaa jiru. Biyya Afrikaa kana Rabbiin lafti hin kirkiru beekta Afrikaa. Naannoo Itoophiyaa kana fa'a lafti hin kirkiru, lafa xiqqootti waa xixiqqoo socho'u suni waamaa miti. Iskeelii xiqqaadha gabbu'aatu socho'a. Garuu barana baasni dubbiin haarofni nu dhufaa jiru dhiiguma sanarraa dhufaa jira. Samii goysa, samiin hin guuti, dacheen hin duuti, horiin ni dhuma, diinagdeen hin du'a, ummanni wal shakka. Wanni ati dalagattuuf biyya ambaa baatee biyya sanii wajji biyya tiyya deebi'ee guyyaa tokko anillee nama ta'ee biyya san irratti, ardii san irratti waa ijaarradhaadha. Garuu gaafa adaaba, fitnaa, musiibaa hagana gagahu, waan gurraa namatti hin tolle, argaa namatti hin tolle, seenaa ijoollee teennattu waan himnu namatti hin tolle agarru, biyya akkamii akka qabdu asitti hubadhu. Kanaaf of gattee, of dagattee, of wallaaltee Salaaleetu akkas ta'e jedha. Shawatu akkas ta'e, Wallaggaa akkas ta'e, yookiin Arsiitu akkas ta'e. Haasaa miti, kun haasaa miti. Anatu akkas ta'e jedhi bakka sana of buusi yoo tokko. Kanaaf toobaa barbaachisa. Maa nazala balaan takka